Abbaan gadaatu lama bayyanaa sanbatoon qeerroon olola badii isarratti odeeffamurraa akka fagaatu hubachiisan namoota qeerraa buqqaan deebisuuf ga'ee isaanii akka ba'anis ibsaniiru Nahumsaa Dimaasu. Walitti qabaan gumii abbootii gadaa fi abbaan gadaa tuulamaa Bayyanaa Sanbatoo gartuu murtaa'een gocha badii uummata irratti raawwatame balaaleffataniiru. Namni jaalala waliif akka qabaatus dubbataniim. Namni kun hundumaa har'aa mutan dhalatee waggaa dheeraadhaa wajjiniin jiraate. Kuni maali lafti oduun nuun dadhabini namni wal dadhabe. Lafti nuun dadhabne hunda keenya. Lafti nu geechi. Nageenyi keenya harka keenya jira malee qaamolee nageenyaa irraa teenyee hin eeggannus jedhaniim. Qeerroon olola irratti oofamaa jiru irraa akka fagaatus dhaamaniim. Biyya nagaa qabdu nageenyaan baanii galanii nageenya ofii immoo poolisii yookaan immoo humna waraanaa oduu hin ta'in uummata eega. Qeerroo keenya eega. Dargaggeewwantu eega. Kanaaf dargaggeewwan keenyas akka namni haasa'u san akka hin taane sirriitti of laalanii adaraa hin jennu. Namni akka hin duune akka miidhamne immoo qabeenyi akka hin banne qabeenyi kun keenyuma borus isa laaluun namarra jiran jedhaan akka abbaa gadaatitti. Uummanni waliin bara dheeraaf jiraate sababoota siyaasaan gargar cituun waan hin mallee jedhaniim. Mootummaan qooda irraa eegamuun akka deebisee utubuu fi uummanni Oromoos akka aadaatti deebisee araara akka buusu dhaamaniim. Uummanni kun hujjumaan jiraata. Kanaafuu mootummaan naannoo Oromiyaattis ta'ee federaalaa gita tokko goranii. Uummata buqqa'ee kana akka buutaa yookaan immoo mana isaa itti deebisaniin jedhaan. Namni immoo lubbuu ba'e lubbuu isaa kana gumaa'edha akka sirna gadaatitti. Maaliif bofa yookaan bofa wajjeeste gumaatu kaffalama. Gumaa baasanii harka ol dhiqatan waayee gaariidha. Guddina fuulduraa tirree hennanu akka sirna gadaatitti. Akka abbaa gadaa Bayyanaa Sanbatoo yaadachiisanitti wantoonni xixiqqaan walitti ida'amanii biyyatti balaa ta'u. Kanaafuu biyyaaf of eeggannoo gochuun barbaachisaadhas jedhaniiru. Xuxuqaan kun yoo deeme karaa itti deemus ilaaluun namarra jira. Maaliif babal'achaa yoo deeme namni karaa badiitti itti deema jechaadha. Nu warra iyyeessaa wanna tokko ol fuunee gad deebisnu biyya iyyummaa irratti iyyummaa ida'uun gaariis mutii.